Aye, Sigate. Deemti. Mara koon hin jiru. Har'a bari biyya ayyaanadha. Kan mukoofnee kan si waame. Anatu mukaa jechuudha waan anas jiruuf. Ayi mukaa. Anatu mukaa biyyaa ba'u kooti. Biyya yaadeemo. Dhugaan siin jedhaan iji koo galagalee gara biyyaan ilaalu dhugaas dubbachuudhaaf taanaan. Maaliif? Karaan irra darbee dhufee akka na godha. Ani jechuudha biyya kana dhufuudhaaf Moyaalee keessa ji'a lamaan gatii kaffale. Keeniyaa poolisii Keeniyaa jala wil jecha waggaa 3 fi uffata miicaa uffata qulqulleessaa mana baaburaa keessaa hojjechaa Keeniyaa irraa ba'ee immoo makiinaa sangaa fe'ee Yugaandaatti ce'u miila sangaa jala taa'ee maal adaraa na jalaa turaa jecha sangoolee wajjin walii galee nama Yugaandaatti ce'e Yugaandaa irraa gara Ijiptiitti Ijiptii irraa gara Liibiyaatti Liibiyaa irraa gara Itaaliitti Italy irraa gara Keenadaatti nama ce'ee dhufedha. Kanaafiyyuu utuu duddi koo lafeen dudda kootiin nan boqotiin gatii amma kana kafalee maa inni ani kanan biyya yaaduuf ani eenyu? Baay'ee qoostaa. Qoosaa kee kana dhiisne jechuudha. Meeqami meeqan? Burtukaana baay'een jaalladha dhugaas dubbachuu fi burtukaana baay'een jaalladha. Ayyaanaan kuduraaf muduraa kanuma nan biyya yaadadhaa. Ayyaanni keenya gooftaa koo biyya kanatti ayyaanni guyyaa ayyaana kabajuun hin jiru. Ayyaana kabajuun biyyatti hafe. Biyya kana hojiidhaan dabarsina. Kanaafiyyuu garuume beeladi manaas hojii galuu guyyaa lafoo kanarra. Akka jechuun koo kudurumaaf mudura dhiyeessite hoolaan guyyaa kanarra mijatuuf immoo sangaan hin qaqqabu hojii galamoo biyya kana lukkuun eessadatti inni kaanaaf lukkuun eessadatti mee. Baay'een si barbaadan ture dhugaa dubbachuuf akkuma carraa ta'eetu ati immoo naa bilbiltee malee. maaliif na barbaadde? Gaafan gara kee dhufaa ture sana ani tun gara kee dhufin dura iPhone 17 Pro Max tokko bitee gara biyyaatti erguuf jedheen duraan siinsi argadhee erga si booddee deebi'ee dhaqee erga waan jedhuunan gara keetti godhe dhugaa dubbachuuf. Sooressa! Are you normal? I am normal. Maalan godhe? Ati maraachuuf kaatee moo maraachuudhaafi? Maalan balleessee qabbane? Waggaa tokko toonguutiin ji'a 4-5 gidduutti iPhone 11 ergitee barati. iPhone maa ergeeraam nan beekam ilaama maa dhabeetta. Ati biyya kana kan dhuftee fi barattee of jijjiiru. Hojjettee hojii gaarii hojjettee jireenya kee fooyyessuu maatii kee gargaaruudha malee shamara har'as borus jaalallee jetteeti wanta ati biyyatti ergaa jirtu kuni by the way credit ambitee mi kanati. Inni dhugaadhaam ilaamee maa yeroon dukkaa sootu qulqullina sagalee qulqullina suur sagalee qulqullina viidiyoo naan jedhu isuma furuudhaafanii hundeedhaan irratti hojjechaa turan immoo garaan koo ijoollee durbaatti nan jabaatu garuu inni kun isa dhumaati dhugaasti dubbachuuf taanaan innan ogeettiidhaaf ergaa jiru kun isa dhumaati. Eenyu ogeettiin? Ogeettii jechuun jaalallee koo an baay'ee garaa koorraa jaalladhuuf iddoo olaanaa qabuuf isheenis iddoo olaanaa naa qabdu an baay'ee jaalladhu isarratti iyyuu immoo mucaa baay'ee jiinees taateedha dhugaasti dubbachuuf taanaan nama bakka kaate beektu nama bakka jirtu beektu nama bakka itti aggaamtu yookaan bakka geessuuf deemtu sana beektudha mucaan kuni baay'ee nama jaalallatamantu akkuma kana jaalalaan qixatti nama seeratamantudha. Jaalalli keenya kiyyata qaba dhugaasti dubbachuuf taanaani kiyyata kanarratti akka mallatteessee erguuf barbaadde seerota garaagaraa naa babaaftee jirti irratti mallatteessee jira ati immoo qabbanee kun maqaan kee barraa'ee jira wantoota sitti dubbadhe kana akkasumallee jaalala kanatti walii galuu kee isheenis irratti mallatteessuu qabdi waan jedhameef iddoo kanarratti naa mallatteessita. Ati maraattee moo maraachuuf deemaa jirtaa? Naa mallatteessita moo naa mallatteessitu an itti amaneera mallattoo kee qofan barbaada. Itti amanteetta? Dhibba keessaa akkuma 3 tuqaa 2. Mere? Qabbanne. Thank you dhugaa ulfaadhu baay'een si galateeffadha. Wayin dagadde. Maal dagatte? Ila kun mallattoodha miti.
Inni mallattoo kun jira garuu mucaa tokkotu biyya jirti beektaa. Yuunivarsiitii baratti yeroo baay'een si jaalladha iddoo olaanaan si qabanaan jetti. Isheedhaafis iPhone isa dhuma bitee erguu yaada. Amma isheef mallatteessitee kaatee miti? Lakkiin mallatteesseedhaam. Nama biroof moo? Isa dhumaan erga iPhone Ati soonessaa miti bittinneessaadha. Firaakoo? Kaleessa qormaata qoratamtaniitu miti? Eeyyee. Herreega meeqa fidde? 10 keessaa 10. Saayinsii hoo meeqa fidde? 10 keessaa 10. Hoo! Tole. Ingiliffa hoo meeqa fidde? Akkoo. Ookoo. Ofumaan dadhabeen hunduma isaa 10 keessaa 10 fide. Galata kee yaara. Ati baay'ee cimtoodha. Ati baay'eedhuma cimtoodha. Akka wakeetti baateen sirumayyuu. Tole, amma waan bartee suni jira miti? Ibboo isa wal gaafannaa. Tole, kana kaayiti gaaffii keenya wal gaafannaa. Miila 4 qaba laga ce'uu hin danda'u. Siree. Siree oo deebisteetta. Ati baay'ee cimtuudha. Akkoo. Ookoo. Ibboon kun garuu sirreeffamuu qabu. Akkamitti? Miila 4 qabaatee maaliif lagan ce'u? Gaaffii ijoollee baranaa deebisuun baay'ee ulfaataadha. Yoo namni baatee ceesisee hin ce'u jechuudha. Namni yoo baatee ceesisellee maaliif hin ce'ureen intala koo? Akkas taanaan Tole. yoo namni baatee ceesisee malee ajajama. Ahaa, yoo namni baatee ceesise malee laga hin ce'u haa jedhamu. Ati mi? Ibid. Fira. Abbaan dhufee. Noorolii kun. Armi. Fayyaan oolte. Dhaloota Nagaadha akkam? gara darbii. Maali kana qabachuu duubataan naanneesse. Miisii isaaniitu akkasitti dubbisaayyuu bara barumsaati. Isa akkasitti na dubbiste. Ijoolleen bara kanaa wanti isaan hin dandeenye maaltu jira? Sammuu isaanii moo? Isinin koosti. Maal haasaa turtanii? Asuma ibboo wal gaafannaa, wal qayyabachiisnaa, qormaanni maal akka ta'e wal gaafannaa. Baay'ee maal qormaata tokkoffaadha ishee? 10 keessaa 10, 10 keessaa 10, 10 keessaa 10. Baay'ee. Akkoo. Abbaan kus ibboo gaafadhuun. Gaafadhu? Ibboo. Hibiib. Luka 4 qabaa? Yoo namni ceesise malee hin ce'u jedhaati sirreessaa jette. Ahaa, luka 4 qaba yoo namni ceesise malee laga hin ce'u. Egaa saree ta'innaa laatu? Lakkii. Maal sireedha nuu beeka? Beekaadha. Sireedha miti bir? Sireedha. Siree ittanii hunda yaadachiiftanii siree yaadeenayyuu eessa jirtii michuu? Michuun karaarraa dhufte miti ree dadhabdee nan boqodhaa jette. Isa dhugaa? Anis karaarraan dhufe. Wal duukaa ma boqochuu wayyamoo ati manaaf abbaa mana waloo duukaa boqochuu tu gaariidha waan ta'eef firaa koo ati dafiirratti tolee garuma mana barumsaa dafnee deemnaati. Armeen faa yoo turaniis yoo dhiisanis rakkina qabu isaan. Rafaa turaniiru umurii dheeraa rafaniiru. Nan raffisaa baay'een tursiisu. Afachuu kaatu irbaata. Lakkisa irbaata ganama nyaadha. Ganama nyaadha. Maal jechuudha alma koo? Dhugaa irbaata irraa ganama nyaadha rakkoo hin qabuuti. Isheen haa raffisaas. Ciao. Raako. Nagaan bulaaga. Jadi nagaan bulaa. Atau. Something good ever. Michuko. Michu. Rafti na jala bareedu ko. Hello. Hello. Akkam jirta nagaa keetii? Haruma mana kaulaa bitte baay'ee sitti bareedeera bona mamade. Maali egaa biyyattuu natti bareeda miti reenaan akkamitti asitti immoo natti hin bareedu ree? Raftiin turre amma michuu. Maayin rakkina jira? Michuudhaam akkasii shakkiti beektaa miti ree waan durbaa wajjin haasa'uu na seeti. Ati nagaadha miti hundumtuu nagaadha miti? Kichuun nagaa isheeti? Nagaa isheeti. Lubbuun nagaadha. Nagaa isheeti isheenis. Michuunoo? Nagaadha isheenis. Daraartuun nagaadha? Daraartuun?
nagaadha isheenis. Dammeen akkam nagaadha dammeen si bilbiltee beetti dhiyaatti. Sona nagaa isheeti isheenis nagaa. Ogeettiin nagaa isheeti. Sona nagaa isheeti isheenis. Hundumtuu nagaadha sona. Maal ta'amu yoo dhiiruma tokkollee nagaafatte. Dhiiruma tokko yoo nagaafatte rakkoo maal qabu? Dhiirri nagaa isaati. Dhiirri nagaan gaafatamu. Dhiirri yeroo kamuu taanaan nagaadha. Anuu beeka waan dhiira. Ijoollee durbaa kana nagaa gaafachuutu gaariidha beektaa dhiirri of danda'ee bula. As kanan godhu yeroo baay'ee ani gaafan bilbilu taayimiin xiqqoo qaburra ijoollee durbaatti na beektaa. Haa ta'u dhiirrillee nagaadha haa ta'u rakkina hin qabu. Ilaalcha kee kanaaf jettaniitu kana abbaa wajjin wal loltan beekta miti kana sona sirriitti. Sati waa'ee shamarranii kana ukuppuu beeksitiif jedheetu si jaallatu abbaan. Ka abbaa wajjiniin kanuma irratti walitti buuna. Ilaalcha inni durbaaf qabu irra ejjedhee morma durumaa kaasee akkamitti akka inni watch ijoollee durbaa godhu hin jaalladhu. Amma ergan biyya teekinooloojii Keenedaa kana dhufee kaasee immoo baay'ee irra ejjedhee mormoota kee ammallee baay'ee itti nama dhubeetta yaada inni dhiyeessu irratti. Tole maaliif na barbaadde? Dhimmoota gurguddaa lamaafan si bilbilee big points jennu jechuu kooti. There are two important things. Anaa fi ogeettiin akka nuun jaalala jalqabne quba qabda jedhee yaada finger jennu quba qabda jedhee yaada. Imala jaalalaa jalqabne sana mirkaneessuudhaaf yookaan approve jennu gochuudhaaf waliigaltee walii mallatteessaa jira jechuudha. Agreement jedhamu mallatteessaa jirra. Kan keessan dinqiidha. Waliigaltee jaalalaa mallattoodha. Isa yoo asii fachi teessanii. Yaa gama kiyyaan wantoota na barbaachisan asii xumureen jira akka ragaatti illee gama kiyyaan waan an mallatteessutu ture anis gama kootiin mallatteessee akka ragaatti qabbanneen illee irratti mallatteessiteetti. Tole nan mallatteessaa asii rakkina hin qabu. Maal mallattoodhaaf iddoo hundumaatiin mallatteessaa noo rakkina hin qabu. Maaliif na barbaadde dhimmi lammaffaa inni gara biraa? Yaa lammaffaa the second one is iPhone 17 bitaafii jira ogeettii kootiif. Maal taate sonaati? Maal amanuuf waan tokko ergitee beektaa michuudhaa waa ergitee beektaa firaadhaa waa ergitee beektaati. Haa ta'u ilaa dabalaanii birrii xiqqoo seenaa ergi. Yoo birrii xiqqoo seenaa erguu dadhabde immoo bilbiluma xiqqoo seenaa ergi siin jedheera dabalaan. Bilbila narraan kaasu yeroo bilbiluu fi naan jedhe. Dabalaa? Yoo dabalaan? Dabalaa keenya dabalaa safira keenyaati kasaa abbaa biraa hojjetu. Yeroon beeku harka qaba jedheeni yeroon beeku harkaaf miila qaban hojjeta ture yeroon beeku. Maal rakkina irra geemo? Warri shamarranii achi teessee bilbilaa fi birriitti gad harcaastu harkan qabanii miilan qabanii son. Harki isaanii eenyu? Ijoollee durbaatiif ana. Harki ijoollee durbaa eenyu? Ana. Miilli ijoollee durbaa eenyu? Ana. Kanaafiyyuu harka keetiin hojjedhu ijoollee durbaatiin xiqqii qabachuu dhaabii jedhin. Hojjedhu nyaadhu. Abbaa jala kan miila abbaa jala kam godhachaa jiru sabiti? Kan miila abbaa jala fiigaa oolu. Maaliif abbaan hin bituuf? Rakkoon qabuuti ani amma dadhabeera xiqqoo nan ciisaati yeroo biraa haasofna ittaan kenna rakkina qabu. Boori ittaan kenna waajjiruma ittaan itti kenna. Yaa anis kanuma si taasisuuf malee gara kilaasiin deemaa jira beektaa amma woorkii irraa gara barnoota irraa gara woorkiiti yeroo baay'ee class work jetta kanaaf iyyuu yeroon qabu baay'ee xiqqoodha. Amma gara kilaasiin deemaa jira wal arganna hin xabanna okay tole. Sirriidha barachaa qofa hin danda'amu simbira hojjechuun oo dirqama maal. See you later baay'ee si jaalladha baay'ee si kabaja. Si ulanii? See you later booddee wal agarra irra deebinee. See you later jenna nuti Ingiliziitti. Irra deebee sin iyyaafadha jabaadhu atis. Tol. Soona. Sooressaa jedhee abbaan maqaa isaa waamee bittinneessaa ta'e kunoo. Ani immoo shaafeen natti tola garuu sababuma rifeensa isaasaniif isa wajjin haasa'uun barbaadu isatti siquun barbaadu wanta biraati. Ati jaalala isaadha malee rifeensa irraatii maal qabdattee haasuudhaan immoo yeroo kanatti waa'ee rifeensaa jettee yaadda'uus hin qabdu teekinooloojiin baay'ee babal'ateera jaa ta'ee fi jaalala isaa amantii fudhannaan wanta sirra'uu danda'u dheeyyaadha. Ogeetti akkam jirta? Na ture miti? Lubbu maal hojjettas? Ogeettiidhaaf buna fideensanii fudhachuu dhufe. Haa ta'u fudhuka. Haa ta'u. Anaafis buna tokko naaf fidime. Haa ta'u ashaboo ittiin baay'isin sukkaara ittiin baay'isin akka sadii gaddaatti.
Egaa haa ta'u egaa deemtee immoo kunoo heera kee fudhattee mana keenyallee seente jedhan. Eeyyee. Jedhan hin dhagaye. Attam soneessaa wajjin xiqqoo walitti deemaa jirtu fakkaata. Waanuma akkasiidha. Dhugaamu. Dhugaa. Baga gammaddanii dhugaanoo natti tola. Isa dhugaanoo baay'een gammada. Ogeettii akka keetiif immoo soddaan ta'a immoo maalan ta'a? Adaadaa. Eessuma? Akkoon ta'u. Akkoon ta'u isa ta'e. Hin qoostamne. Haa ta'u gaannoo gaariidha. Kunoo beektaa garuu ati soneessaa kana mee obboleessumaan wajjin guddadhe kana sirriitti beektaa laata? Eeyyee egaa soonaan koo amala qabeessadha. Eenyuun koo? Soonaan koo baay'ee na hubataa. Soonaan. Baay'ee na kunuunsaa. Egaa saafee moo wajjin wal dagar fuuldura. Soneessaa matu faati miti garuu? Eeyyee soonaan. Sonaa makee? Eeyyee. Baay'ee si hubata? Baay'ee. Nuun maaliif nuun hubatu ogeetti? Dhugaan jedhama. Egaa amma situ itti siqaa mee itti dubbadhume? Kunoo egaa siif immoo kennaa laga meeqa ceesisee fide? Fudhadhu gaa. Utuun si mallatteessisee natti tola garuu ija seeraan akka gaarii ta'u. Garuu haa ta'u gaa. Utuu jennu achitti akkati mallatteessiste natti hime. Isa dhugaa. Ani dandeettiin seeraa kee kun akka inni galaana ceeyyuu reefu hubadha. Baay'ee magaarii namatti tola. Inni ati dhiira mallatteessistu yeroo sin jaaladha isin jedhan maaloodha ogeetti. Maali egaa beektaa miti dhiirri baranaa mallattoo maaliyyuu badaan qabamu. Hin qabamanii? Fakkaa. Warra jirtu. Noor. Ayyaana hostel. Raakoo. Michu. Jirtaati. Nan dadhabee miti yaar. Isa dhugaa. Hojiisti baay'ee. Hojiini. Lafa hojii keenya ana qofaatu hojjeta ta'ee warri kaan ija koo laallatanii hojjetee naa galuu ni hojiin akka jiru ta'an irra jiram. Isa dhugaa. As na dhidhiibda booddee yeroo dabarru. Maal taatee firaa koo uruu dhiibdee teessoo? Akkun ayyaanaaf nan deema jette. Arbee maal taatan? Isa dhugaa wanti kun sirrii miti. Isa dhugumaa jira qofaa taa'uu keenya irra walumaa wajjin kabanya achiis qofaa deemtuuti. Maal michuutti nimtu ati isiitutti dhiyaatuuti. Ana caalaa mataa isin ilaalta akka hormatti. Isa dhugaa tamma gaafachaa nooli. Haaftaa sitti wajjin dabarsine jechaa nooli hin didde. Diddanii harme. Lakkii ilma koo. Atis isheen sanaaf qixxeedhuma. Garaagarummaa naaf hin qabdani. Garuu immoo ayyaanni qe'eedhuma ofitti bareeda mitiire kanumaaf jedheen ilma koo. Haa ta'u ayyaanni illee qe'ee ofitti bareeda garuu utuu haadha ofii biratti kabajani ayyaanni baay'ee gaarii. Maal ilma koo? Oli? Dhiis ilma koo lakkii akkasii miti. Fira nan ilaalin. Ilma koo lakkii akkasii miti. Isa jechuun koonoo abbaan illee jira abbaa hojii kabajuu nan danda'a garuu xiqqoo iddoo haadhaatu namatti qaama. Lakkii olii koo akkasii miti. Tasgabbaa'e. Omaa rakkoon hin jiru. Nan oola maaltu maal ta'a? Qe'een eessa dhaqa? Maan oolmaan akkamii isa irraanfadhu? Haa ta'u. Hojiin akkam ture? Hojiin baay'ee gaarii ture isa dhugaa. Hojiin baay'ee gaarii ture akka carraa ta'e soneessaatu bilbila wayii ergeetu ogeettiidhaaf ogeettii jedhamti tokko biiroo keenya na biraa hojjetti ogeessa seeraati maqaan ishees ogeettiidha. Dhuguma ogeettii. Dhuguma ogeettiidha ogummaa ittiin qusanne irratti. Bareedinas ittiin qusanne baay'ee bareechi. Narra jettee. Beekaadha. Beekaadha. Haa ta'u ilaaka. Bu'aa ija hojii keessanii argaa jirtu jedhee yaada. Kun akkas ta'u ijoollee. Ani amma firaan yeroo guddattu akkan guddisa irraa akkas gortee jedhee sodaadha akkasitti. Achi booddee isheen baay'ee bareechi. Narra jettee. Dabarsi. Bilbila koo fedhii. Xinnummaatti namuma irra darbaa turte armi. Achiiti baay'ee namatti tolti isheen. Ilaa olii koo. Ila haadha manaa ofii fuulduratti dubartii biraa ol fuudhanii leellisuun saaduun gaarii miti. Tolee aamilee walii eeggachuun baay'ee barbaachisaadha ilma. Isaaf narra deemti. Haa ta'u maal kanaa maalitti beeka? Isintu jiraaf malee asirra baateetti asirra dabarti. Michuu kottu michuu. Noor hin dalaga. Ijoollee bara kana.
waa'ee hojiidhaafan kaase egaa biiroon keenya haala gaariidhaan deema garuu ogeettiin nu jira. Ogeetti nama jedhamtu maqaan ishee ogeetti ogummaa hin qabdu maaliif akka biirochatti qacaare hin beeku bareedina hin qabdu maal hin qabdu seexana foon uffatee nu biraa hojjeta. An nama seexana wajjin hojjetudha jechuun dandeessu arme. Yaa ilma koo olii koo jedhaan dadhabeera nan ciisa. Akkasis miti. Sirreessaa. Haa ta'u jedhaa gaa'e jedhaa. Firaa koo kottu fidimee bilbilcha. Bilbilicha lafa kaa'eeti. Yeroo hundaa bilbila ilaaliniiti. Yeroo barumsi kee dhufu yeroo boqonnaa argattu ilaalta bilbila. Tole? Tole? Tole kottu nu gidduu ta'a. Ogeettiin nu gidduu galuu raati nu gidduu galuu wayya. Seexanni nu gidduu galuurra. Abbaa. Kenna kusaa ijaanessa kote. Si biteera infinne firaa koo. Kakkas mish. Waajjirata irraa fadhee dhufee bakka hojiitti. Dhiifama tole? Namoo dagachuun eessaati? Dhiisii. Amman isin daganne itti rakkina hin qabu. Waraana? Ogeetti. Nagaa ooltan? Akkam? Fira. Akka? Jirta? Guyyaalee wal agarreera. Nagaa. Jirtaati? Jirra kun. Hin badde. Jira. Akkamatti? Nagaa. Eessaa dhuftee galgalaan? Kennaa satti dagattee dhufteen sitti jedhee. Akkan dagadhe iyyuu dagadheera amma. Taankii isa dhugaa. Taankii ogeettii koo. Ogeettii taankii. Fira. Qormaata akkam ture? Gaarii ture. Gaarii ture? Firaa koo eessatti ol beektu sin amma kana? Yeroo hundumaa ishee wajjin abbaan koo mana barumsaatti na geessu. Dhugaamoo? Jedhaa gaanii sinan deemaa dadhabeera. Hojiirraan oolee. Haa ta'u. Yeroo gaarii waan dhufne itti fakkaatu. Haa ta'u. Fira. Deemuu kee. Nagaatti. Nagaan bulaa. Haa ta'u. Jedhi gaa. Nagaatti buluu keenya illee hin beeknu jedhi. Haa ta'u. Kunoo gaa kennaa kee sii fideedha. Tolee firaa kun. Kunoo. Yeroo darbee lichuufan bite ayyaana waggaa isa darbee irratti. Har'a immoo siifan bite. Tolee? Haa ta'u. Kan isheen itti laattee deemte? Firaa koo sitti hin ta'u kun? Abbaa. Kana uffadheen bulamaa maalaan goote. Keessaa guddatta. Ana abbaan yeroo na guddise giraan paan kee yeroo na guddise anaan guddaa isaa akkasii tokko nu bitaa keessaa guddanna waggaa waggaatti keessaa guddachaa deema. Isa dhugaan siin jedha. Kana kan keessaa akkas narkaa ta'e garuu kun. Ogeettii moo mucaa kanaaf fitte sana? Ogeettii moo mucaa kanaaf fitte dhuguma jigeen argu? Waan isaan naa galuu deema karaatti dheerate haa ta'u harkistee fiddee haa ta'u naa galuu deema. Firaadhaafan bitee akkan suuqii lixee na yaada. Yaa mootii garuu. Haa inni mala. Firaako yeroo biraan sii bitaa rakkoon qabu. Tole? Tole? Dhiifa. Kayda kira. Ana kati mo wana sofnu qaba. Ako boraa soofna firaako biran bulaa irra firaa xiqqoo gaddisiiseera waan ta'eef ishee bira buluu naa wayya. Firaako si bira buluu? Lakki maamiin bira buli. Kottu keessatti baate ammoo dhugaa. Baay'iste amma. Kottu sadiin ta'u wana sofnu qabna. Iyyuun barbaadu. Harmeen rafteetti iyyuun barbaadu. Garuu tasgabbaa'ee akka nama barate tokkotti waan tokko si gaafachuun barbaada. Atumti fogeettiin sun maaloo dhumaa walitti dhufeenyi keessan? Egaa walitti dhufeenya addaa hin qabnu hojjetamaa fi hojjechiisa. Kanuma? Kanuma. Firaa maaltu galcheeree kana keessa? Inni ishee yeroo hundaa mana barumsaatti nageessuu jettee walitti maramanii mool dubbisan sun maayin? Ilaansitti muuni tasgabbaa'ee akkuma nama baratee taasofna erga jetteeti akkasuma taasofnaati. Kan caalaa kan ittiin tasgabbaa kana iyyuu nan danda'e hin baay'iste keessa baate. Tuuri keessa hin baane keessuman jira. Naawus ila. Ani dafinoo ganamatu mana barumsaatti ishee geessuun akka carraa ogeettii hojii walitti baate. Akka carraa. Achi booddee nan geesse
achiisa jalqabu hamma jimaataatti akkuma carraa ganama ola garraa mana barumsaatti geessee deebi'a. Achii booddee immoo gaafa inni mana barumsaa dhaqee firaa koo fuudhu immoo firaan qofaa taati yeroo baay'ee dudduuba kaa'u fuuldura mucaa kaa'uun hin danda'amu jedhame seera. Ani immoo seera jalan bula. Seera jalan bula. Achii booddee firaa wajjin dudduuba taanee ogeettiin haasaa deemu isa tattaphachaa kolfaa deemu. Hin kolfime. Isa yoo kolfitaa inni geessuutu na dhibu wajjiniinis hin fiddachuudha manatti. Jechuun isaa information ma guutuu qaba. Akkanan jedhu maqaamti haadha firaayyuu jijjiirameera mi'oon. Ogeettiitti jijjiirameera. Lakkee natti fakkaatu dhugaa. Yoo namaaltu beeka maatii fide yeroo jedhan ogeettiitu fiigee dhaqataa akka haadha. Amma kanas maali? Amma kanas keessan darbiin kaa. Kanaafidha yeroo hundaa wajjin geessina kanan siin jedhu kanatti hojiin qabaa nan ariifadhaa maaloo dhatee itti manaa baatu. Natti qaanoftaa yoo qaba. Maal taatee ani maaliifan sitti qaanaa? Isa dhugaa an jireenya koo keessatti qaba jedhee nama abdadhu keessa koo keessa laphee koo keessa namni jiraatu lafa hojiitti lafa nyaataatti lafa bashannanaatti waa'ee kee akka yaadu beektatu isa dhugaa siin jedha miira koo to'adhee sitti haasa bakka hin deemutti bakka hin taa'utti an waa'ee kee yaadan isa dhugaa suuraan kee na dura deema akka suuraa bililleetti suuraan kee na dura deema. Eenyumoo bililleen? Bareedduu Oromooti isheen dhiisamma ishee nama biraa fiddee gidduu keenya hin galchine. Kanaaf iyyuu an sin jaalladha bareedduu isa dhugaa. Ati immoo mee hinaaffaa kee kana dhiisine. Ati ogeettii fa'aa warra kaan miti eenyu wajjin waliin dorgomtu ati. Anaafi durba warra kaanii wajjin wal dorgomsiiseen si fuudhe miti mati. Filadheen si fuudhe. Si qofaatu jira naa. Qofaa makee jirta dorgomtuu hin qabdu ati. Dorgommii bareedinaa laphee koo irraa keessaati ati. Situ tokkoffaadha, situ lammaffaadha, situ sadaffaadha. Situ jira iddoo hundumaa. Isa dhugaa. Ati anaaf bareedduu kooti. Qabbaneessituu koo, aannan koo, damma koo. Amma yeroo jireenyi mijatu miti yeroo bara rakkinaa sana wal jaallanne isa dhugaa. Paakeejii namaan nuu guutaa innee walii bilbilaa turre. Kana dabarsinee amma wal gannaaniif gudunfaa jaalalaa hidhamee deemne. Akka dargaggeessa warra kaaniif handalaluu hin danda'u. Beekaa garuu. Kun itti lixa isaati. Isa kanan dubbadha yoo inni yeroo nan ga'u. Waa'ee jaalala kee utuun dubbachuu jalqabee halkan tokko mini torban tokko nun ga'u. Hojii irraa ayyama fudhadhee ba'ee baadiyyaa dhannee yoo si taasise illee dubbadhee fixuu danda'u. Gaaggaadha. Beekaa garuu waan nama fakkiisu gochuu dhiisattis akka tina jaallattu beeka. Rakkoon qabu. Lammatatti hin deebi'u. Isa dhugaa. Jechuun kun lammata illee jechuuf hin ulfaata. Carraan walitti nu fiduu danda'a. Ta'u garuu abadan. Utuma carraan dhufe iyyuu jalan darba carraa sana jala. Isa dhugaa. Carraan utuu dhufe achan darba. Amma carraan utuu dhufe asan darba jilaatti. Malee ta'u isa dhugaa. Orgaanuma immoo anaaf situ firaa mana barumsaatti geessa. Abdii xiyyaa jiraarra immoo. Dabareen kan bareeteeti. Yoo mul'isu jedhu wal ajjeesu kotudha inni gargar qabna.